Dheengadda sana barreessin ture, waa'ee Singaappoor haasayan keessatti hin baradhe. Namicha biyya san jaare jala taa'eetiin dhaggeeffachuu ture akka darasaatitti. Biyyi magaalaan ka guddattu waa irra dibuudhaan miti. Wanni corridor amma jiran kun biyya diigaa jira malee biyya tolchaa hin jiru. Mee waa isin gaafadha. Ta Finfinnee yeroodhaaf haa dhiifnu. Magaalaa xixiqqoon ni biraan lama qofti irri jirtu. Baddee isaa yoo fudhattan, takkaa'u Adaabbaa yoo fudhattan, takkaa'u maybe Najjoo yoo fudhattan. Magaalonni tuni nagadni takka daldalli karuma san irra jira, masmaroo tokko lama. Dukkaannis achirra jira, bukaarinis achirra jira. Manneen kana keessattuu yeroo diinagdeen kufee, jireenyi qaala'ee, daldalli laaffate kanatti waan xiqqashoo namni carraaqqatee ittiin bulu san jalaa diiguun Rabbi birattuu maal jama, Rabbi jaati. Waggaa takka takka isaa jarri kuni biyyuma san balleessuudhaaf, diiguudhaaf sheeyxaanni ergee jettee hanga if gaafattu si fidaa jechuudha. Kun dhaabbachuu qaba.